إذا كان لالي أوبسي جالالي أوبسون درقم لولين أميرة كيف تنتقد دعوة دبتن دوبرتوني سنتي ثاني متي كان dhaggeeffadhu mallaqa amman fiddaa jechuudha namaatitti kenna sooraa guddisee lubbuu qaranatti ati sooraa hojjaa sai bakka jarri fayyaan qabdu sooraa hojjaa laala dhiise no dhiisi jarre akkanumatti itti dhiise okay sooraa akaawuntii natti mi 1,000 45 gawas 1,045 ayyee 84 84 60 takka idame afur jere mo saddeettami afur jere 84 60 takka jedhe okay ayyee 96 achi 96 shan irra dabarsaa irra buleessoti maal ta'e nama biraa gaafa maal taate akaawuntiin 13 ol ta'uu hin qabu warra 10 kanatti maal taate dijiitiin isaa 13 itti himee riyaan mee isin daangaadha loqoda tarii yoonni ta'u itti himee gaafadhu soora lakkoofsa seeranitti mi soora kuma takka 1,000 45 sila girgiddaarra akka barreesse dubbisamu kuma takka 45 dafi itti mi 84 84 60 takka 60 takka 96 96 shan dubarra ol kaasa faamilii irra malata dhumatti bakka اوكي شي 5 صب زحي 8 عرض صب زحي 30 صب زحي 30 صب زحي 5 زحي اوكي غلطومي afaan Tigreetiin qabadhe dhiifama afaan Tigreetiin dhiifama haya okay obboleessa kiyya aanaa kam jirtaati aanaa eessatti godina Harargee ba'aa aanaa maaliiti kurfaa Kurfaa Callee Araddaa maaliiti Kurfaa Callee Araddaa maaliiti kanala gargaarsaafis kana Kurfaa Callee Araddaa maaliiti obboleessa kiyya lammanni dubbii maanu dhogga kun Kurfaa Callee Araddaa maaliiti lammanni biyyuma teessanillee dhositaniitiin Araddaa Billi dubbadhu habiibi okay walumaa galatti birrii miiliyoona 2 gana dhageeffadhu birrii miiliyoona 2 akaawuntii keerratti ni dabarsaa boru Oromoo Harargee namitti maa wal fiti tolu fiifuu nama gargaaramu fakkaata silaan Oromoo gargaaruun irra har'a isinii haaraw yaa akii mucaa kana gadi darbi ree mucaa akka warii dammaquu dhaabatu kana gad darbe maal haasaa kun yaa aboo muutii qabaddu ati tilas kabaje laalaa muutii qabmaa ati maa akkana godhatta nu wajji haasawee akka nama Andee maal fakkaata kun akka maraattuu ganaaree maraattee gara katamaa sittee ka godhattu ati du'a reeffa mormuusi keessaa bahe qixxaa nyaattu dhamaa maali kun ganaa maraattuu addii sireef gara katamaa si qartu fakkaata dhamaan kun ana Oromoo qarqaaruun naaf haarawaa miti okay lubbu eno sorry dhiifama soora muutii irraa ka'i maal goota beeyta birri miiliyoona 2 akaawuntii keessa galaa ragaadhaaf jechuudha ragaadhaa fi
Miliyoona lama akaawuntii kee irratti tiraansferiin ta'a. Baankii Itoophiyaa Nigdi Baankii dhattee mallaqa kana erga baaftee booda viidiyoo waraabdee harka qalleeyyii qaama miidhamtoota baddaa Harargee keessa jiran hunda isaanii waan isaan nyaatan ruuza, zayita, sukkaara bittee fi viidiyoo waraabdee miidiyaa irra gadhiiftaa jechuudha. Birri miliyoona lama akaawuntii kee daqiiqaa 30 booda cheek godhe. Anillee waraabee siniin garsiisa. Amma wanni akka addee kana biirleen dhageeffadhu ani waadaa kana siif osoo hin taane waadaa jechuun ani har'aa miti Oromoo tana qarqaaruu kana eegalee amata 9 dura Oromoo qarqaaraa. Keessattuu Oromoo Harargee warra gammoojjii keessa jiraatan hunda isaanii bookee xiqqoo godina Harargee lixaa ciroo bookee xiqqoo fi bookee guddootti mana barnootaa ijaareera. Buufata fayyaa ijaareera. Bishaan dhugaatii qochisiiseera. Sigala Asaboo keessatti masgiida ijaarsiseera. Igalee obboleessa kee bookee xiqqoo fi bookee guddootti mana barnootaa keessatti ijaareera. Buufata fayyaa ijaareera. Bishaan mee muutii qabadha sila Harargeen ta'a kana maal taatan jiran isin ta'a kana jaalaman argitan mokkam dubbiin hin dhoogina ani bar bakka hojjadhee walitti isin himaara. Wadde Harargee isin maa kijibdan koy laa maa kunoo bee gidee Somaaleen buqqifte hagammaa midhaan muutii qabaddu ati eenyu kana ati horii uffata uffatee deema muutii qabadhu nama beeku miti dhamaa. Oy dhiifama wajji. Geessitee mi'ati. Lala muutii qabadda. Eega geessiti maa muutii qabaddattee ijoollee daangessi. Uumaa kiyya bagaa. Lala tunniin beeloftu. Tunniin tikinaatti dhiisatti. Hin dhaga'inni. Baabaa kiyya. Anniifama dhaloonni kiyya maalidha? Kanaaf. Du'a. Takkattiin dura argeetti amma waaqatti. Kota gadiya. Takkattiin waaqatti Yaa kee manni maali tanu manni. Maali tanu manni. Laqa qaamni. Rabbinatti beeka jechuun na kadhaa keessan biyyattuu addaamatti ifannee maa akka waan haaraa godhattan. na dhageessaa gadaa takkattiin dura argeetti amma maaleetti. Laa takkattiin ta'e na ijoollee baaleetti yoo xuraatu isin. Wallahi billahi ama dhagaye. Takkattiin tun warabbal kaaba takkattiin tun hin bareedda nama beeka. Garuu ijoolleen gaara mul'ata qofee isii dabbaaliin fan argine kun bal'aa kun qofee akkana jiru. Kun mataa yaraa waan dhagaa ragaan fakkaatti info fakkaatti ijoolleen gaara mul'ata. Wallahi takkeen tun amma ijoollee humbannaatti hin beekan. Yookaan dadar yookaan humbanna. Miti an ka'u maali dhaarti war baale dhaarti wallahi iwwa akkatti. Harargee wakkatti. Tama wakkatan. Wallahi gaara mul'ata namni matan jiru. Lubbu bakka kamisatti aareseeta bakka ijoollee alga irratti qaba firaasha irra jetteen ijoollee qulqullaa ciiftu sanii dhaari malee aan lakkii ganda san keessa hin jiru. Ati amma gadaa dhageeffadhu sitti mucaa kana waan ayyaana wallahi waan ayyaana Wallahi mucaa kana. Wallahi ergaa. waan ayyaana si erga ishee La mulu ergaa. Yo. ani miti barta yoo Wanni godhe viidiyoo bayatti. Viidiyoo bayi. gadaan si erga waan ayyaana Jibdi tuwan. Wallahi billahi tuwan hin kijibdi. Maa ijoollee gaara mul'ata dadari viidiyoo baniiti taa'ii nattaa ta'e akkaawuntii akkana si dabarsa mallaqaan. Tunni hin kijibdi reeffan jimaan hudduu irra gosa. Irra beetanne. Ati bayi taa'e. Ati daa'imaa kana. ani masi Abbo. namitti naan kiyya malee. Dubbi Anji ati jedha. takkatti maa akka terarge laakiin irra Naatiin ni gabba. irra dhaabiyan dura laa maal irratti naarese ta bakkee algarra qabi jedhe saniin xiqqoo ade malee Harargee nu himata. hin jiru. Kuya tu nama betu Harargee namni himatu. Sagalee kiyya dhabbee lamitti dalagaa keenya addu'aati. Laki wayita gargaarsaa sana anis Harargeetti amma. Okay, qajeelitaa yaa bibi. Ijoollee irratti hin qabin ofumaa taa'etti wallahi qashtiira ergaa. La qajeeli obboleessa kiyya qajeeli. Maal balleessee naaf deemu jaan hin gargaare dhugama ergaa fi godhe waan Wallahi ayyaana. mucaa murti guutoo fakkaataa iyyuu. Wanni godhime ol kaa'iitii dhaabbadhu surree akkamitti sitti haalaata meeqa wajjaa kee ilaala dhaabbii kee jechuudha. Maasha Allah tabaarak maasha Allah jedha waatti darbiriyyee. Okay ala jirtaa atila ala jirtaa.
Girgiddaa kun agartu. Manaan jira. Mana keessa jira. Akkanuma akkana keessa galtanii. Ila na dhaggeessora yoo gadaan birrii waa wacii ayyaana siin ergin jechuu keessan natti himi. Ishii hin raggadha. Deemu gadha hin argaa fi akka hin argine. Wallahi hin argaa. Wallahi hin ergina. Mangisti si ergama ishii waan ayyaana. Wallahi kuma kudhan hin argaa. Wallahi yoo ati ergini gada mucaa kana kuma kudhan yoo ati Mucaan ergini. hin bareeda kun. Wallahi mucaan hin bareeda. Mucaan arsii ta'uun oolu. Mucaan kenna kun. Wallahi mucaan kun kenna qoradhu. Ati maqaan kennu ni eenyu tu qoyate way abbaan isaa ragee taa'ee. Mangisti taa'e amma qaali taa'e baarla taa'e mangisti. Ada gada dhiisin qoratini baarla qoratini. Soora. Wallahi hin argaa mucaan. Daa'ima wallahi mucaan. Soora. Wala daka kamu dheeratu ko gubate. Kamu dheeratu ko gubate oseen. Ka gubate wallahi laga dhaabatu kun. Abdee tifeek maali tageetu tun. Erbee fiiktara ubla qaalaq. La temanan. Soora ana si erga yoo gadaa siin ergine shi angisti. Ana si erga yoo gadaa siin ergi. Ishii taate. Assalamu alaikum. Ame. Mangisti wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alumanni wal fito. Dhugaadha. Ameti. Nama miskiinni kamare. Sila isin maa boota. Waliin arrabsinaa seera naasaa waliin arrabsinaa seera naasaa waan gaafatan garaa Nuti garaa irratti qabina haa dubbatu. Haa dubbatu nuti irratti qabina. Qorsoo majee wallahi bagaluu ni shafaafatee achi keessa dha. Yeroo takkamee Nuti qabadha taraa ta'a. Mee dubbadhati abdii ta'ee yeroo takka maraattuu haara. Irratti hin qabne ani nama biraatu jalaa Irratti hin qabina namni haa dubbatu nuti walirra qabuun Ila ijoollee jalaa irra qabaa jira malee ana. Dubbadhu eenyu ta'ettu adde moo maalitti hantuuta du'e. Mee dubbadha bibi. Abdee. Abdeen Naannoo dubbadhu. jala jirta muitii nama irratti hin qabina. Ala Oromoo tanatti goonaa. Nama na dubbadhu. Simbiloo koorri jala. Maala ni torkisa. Wallahi ni torkisaati. Ni torkisaati. Gabbu yoo deebi'a bibi. Har'a sombanii fedhee jechuudha. Gargaarsumarra ture Oromoo hin beektan malee. Rabbi Ami gadaa awra. boos buusiidha. maali Gada rabi. maala sana mana laaf hin galle maa inni Alamuddin immoo Mansuurtu as keessa jira sila. Mansuurtu. Kaayimee Mansuurri Mansuur lammaffaa nama asirra gargaaru jira. jira. Gara gadaa kana godhe. Ame eenyu maqaan isaa. Mee ati muutii qabadhu ati horii uffata uffatee deemu eenyu kana. Saati. Maal jettan ta'e Jira gubbara laayinaan jetta. Eessa jirta Ali? Mee muutii qabadhu ati badda kana. Muutii qabadhu kana. Tela garaa maannoo teessaniif hin bakka onnaatitti. Isa gara. maal jettati gada moo inni maasan beektuti Eeta. Laalaa hin beeka wallahi eetar taate. jechuun namatti hin bu'in ka horii uffata uffatee deemu maalii jennee jaanka. No, hin jenne. Laalaa akkas hin jenne hin dogongorte. Ati eessarta? Ani moo Londoniin jira North London. Gada. Maashaallah. Oye, hin beektaa kennaa? Kuni kennaadhi. Rakkoon gahuush. Maal ati Rakkoon gahuush. milishaa dalagaa irraa ari'amteeti dalagaa qabdu. Laalaa hin qabaa bibi zayitii qooda. Mataa obamaa natti nagaddatti. Way gada wallahi. Dura bakka ciisu. Dura rafuuna daa'ima bakkuma ciisuun ka'eeyo. Warri keessan qixxaan qabuuree mormii maasii keessaa bahe. Qixxaan hin jiru wanta keessan. Ana moo an qixxaa malee nyaatu areeroo dhugaa Gada dhiisin tukuni faamiliidha. Faamiliidha isa. Maatii ijoollee ta'ennaadha. Ijoollee ta'ennaadhi.